namni kun akka inni seeratti dhiyaatu namni kun nama kana qofa miti namoota hedduu doorsisaa jira akka namni islaamaa akka barbaade deemee daawaan godhaa jira waan ta'eef namoonni kunillee seeratti dhiyaachuu qabu namoonni amantii jala dhokatanii namoota amantii isaanii lallabatan kiristaanaa ta'u islaamaa ta'u miidhaa irratti geggeessuuf deeman to'annoo seeraa jala ooluu qabu hawaasa amantaa walii kabajee waliin jiraatu kana keessa buqqa'uu qabu. Hawaasni kun udduduuba jira eenyu jaroota akka kanaati udduduuba jira nama jechisiisa seerraa qulqulleeffatuudha malee akka tilmaamaatti wanta akkasiidha kan jiru. Kanas asumaan quba qabaadha dubbii kana dubbii miidiyaa gootanii dubbii ajandaa miidiyaa ijoolleen geemii waliin haasa'uu fettee appoyimentii yookaan beellama qabattee guyyaa geemii ishee walii beellamtee geemiin sun erga haasaamee darbeeti goota kootti cabse akkas godhi viidiyoon 100 daawwatamee laayiviin 100 daawwatamu waan ajandaa ta'ee darbu ta'uu hin qabu kun sinitti himna. Waan ajandaa ta'ee darbutu hin taane waan irratti hojjetamuu qabudha. Majlisni bakka kanatti ga'ee isaa ba'uu qaba. Abbootiin seeraa warri biyya keessa jiran kanarratti ga'ee isaanii ba'uu qabu. Nuti namni muslimaa ani fakkeenyaaf nama islaamummaarraa dubbatudha yeroo hedduu gadi qabdi. Nama islaamummaarraa dubbatudha yeroo hedduu kiristaanummaarraallee nama dubbatudha. Viidiyoo tokko Ahmad Hussein Arbaayii amantaa nama arrabseera kan jedhu yoo dhufe mela morma koo kanan kennan waan hin dubbadhe irratti ragaa tokko malee dubbadheera taanaan ragaa wangeelaa ragaa quraana ragaa hadiisaatiin ala dubbadheera taanaan nafannisuu qaba Itoophiyaatti yeroo galus seera Itoophiyaas nan fudha imbaasii Itoophiyaatti jira as kan imbaasiin waan ani dubbadhe yakka ni dubbadhe bakka ni jiru akkasitti fidee na fuudhuu danda'a ani nama heeraaf seera biyya kanaa guutee paaspoortii Itoophiyaatiin biyya kana jiraatudha. Waan hawaasa walitti naqu waan amantii namaa arrabsu amantii namaa xiqqeessu godheera taanaan yakkamaadhaan muslimnis of keessaa na baasuu qaba kiristaanillee seeratti na dhiyeessuu qaba. Garuu yeroo hedduu Itoophiyaa keessa amantanii amanuu baattanii wal qixxummaan amantii hin jiru. Wanta kana gochuuf immoo waan ta'eeti badee jira wanta sana amma kana sirratti hin dubbannu. Guyyaa biraa ajandaa godhannee asumaanuu namoonni gargaarsa obboleessa keenya abdiitti hirmaachuu barbaadan gargaarsa kana gochuu barbaadan rabbi sinaa gargaaru kiristaannis islaamnis feesbuuka kiyya jala jira kan sumayyaa jala jira kan heydar jala jira peejii ustaaz Ibsaa jala jira namoota hedduu jala jira ustaaz Jamaal Aliifa namoota hedduutti poostii godheera achi jalaa fudhaatii dhaqaa gargaaraa. Namoonni namummaa qabdan nama kan taatan nama qofa miti kan barbaachisu namoonni namummaa qabdan namoonni waan amantaniif amanamtan kanan isin jedha gabaabumatti yaadni koo kan xumureera isaan isinitti dheeressee natti fakkaata namni hin dubbatiin haa dubbatu anarraa ba'uufan deema mana Sumayyaatti banama wal dhageenye Sumayyaa Tasfaayee dhagaartu. Qofaa makoonaa isaa yaa rabbi. Dhagaatu gaazexaadhaan. Bakka gara mana Sumayyaatti achi dabarraa achi darbaa Sumayyaa dhaqiiti mana banii akka geemiitti sitti ergadhee uummata na bira jedhu achi dachaa jedheen irraa ba'a. Dafi. Maashi tamam okay. Maal jetti Sumee? Gaafii tokko qaba. Tole. Akka Itoophiyaatti fakkeenya namni tokko gaafa hidhame waasidhaan bahuu ni danda'a. Yoo nama ajjeesiniin alatti jechuudha. Abdiidha obboleecha abdiitiif maqaan isaa addisuudhaaf jechuudha. Isaaf nama waasii ta'utu dhabame moo hanga amma akkamitti mana hidhaa keessa turuu dide moo seeratu waasii qeebaluu dide? Biyya sana keessatti gaanii dhiifama naa godhi elaa maaliif hin qeebalamu sa'aatii 24 moo sa'aatii 48 akka seera Itoophiyaatti shakkamaan tokko kan inni itti qoratamu shakkamaan tokko isheenii akka namoonni jedhanitti qaamni seeraayyuu meeshaa irratti qabeera meeshaa isheen ittiin waan sana raawwatte waa hunda hatta meeshaa dhukaasamuyyuu sa'aatii 48 sana irratti qabeera isheenii
yakkamtuudhaan akkas godhe jetteellee qaama seeraatti dubbatteetti kan jedhu odeeffannoo nan qaba. Odeeffannoodha jechuudha. Inni garuu shakkamaadha malee yakkamaa miti. Yakkamaadha jechuu fi namni kun guyyaa meeqeffaadha mana murtii inni aanne moona. Mana murtiitti inni aanne jechuudha achumadha kan isaan kaa'anii jiran. Innu waan kan akka dogongore viidiyoon biraa dalagameera. An akka kanaa se'eenii jedhee nama waliin kan inni bilbilaan haasa'ee mucaan maqaansaa eenyu jedhamu tokko kan irraa waraabeen jira. Mucaa kiristaanaa Diinaa'ol waraabee anatii waan sana dogongore akkasitti natti himamee naan akkas jedhee kan inni jedhe. Inni waan sana dogongora isaa himeera. Dogongorri nama Islaamaa dogongoreera yoo jedhe namni sun nama waa'ee amantii namatti himu yoo ta'e Itoophiyaa keessatti hin fudhatamu. Kanaafi mirgi wabii isaaf hin eegamu hin jedhan akka kotti. Hayyee deemee mana banash. Eeshi dhaqi ban. Ustaz bakka cufat dhagaa hin baay'attanii qalbii nu rarraaftanii. Wallaahi laa kuna waan hin qaqabee taa'ula. Wallaahi laa mana nama haajaaf hin deemaa jira. Haqqiidha dhugaa isinitti himu. Qoy ta'a akkasumaan sabaru. Bilaa aafiyaa. Haadha mana bayi kaameraa jala. Bayi deebi. Garanatti bayi. Tan agarsiisa hawaasatti. Anta dhukaasuu heddamu kana godhee zorbalta. Uummanni yoo arge malee nama nuyyuudha. Maa qorii sabariidhaan deemu jirta moo gumaata nama bira deemu jirta? Waanuma akkasiidha biibi. Yetaa abbaatu. Dubaay bara aadaa Oromoon ganne ammallee. Dubaay walitti dhufuu, wal dubbisuu, wal simachuu, nama da'ee bira deemu, nama kittanatti dubbisuu kunniin hundi hin jira gammaa. Maashaa Allah. Hin jira miti. Ilmoo ofiitiif barbaachisa. Akka haadhaas ta'e, akka abbaas ta'e taa'ee ilmoo isaa guddifata. Ummata musliima barbaachisa. Ofiif jiraachuu isa barbaachisa. Koppiin kee godhaa. Namoota galchuu qabdan warri monitoraa naaf galchan inshaallah. Niyyachuu osoo hin taane sa'aatii kanatti ilaal kennuudha. Niyyachuu miti. Niyyachuu isa boruu isa iftaanii isa torban irraa sana miti laa. Sa'aatii kanatti yaalamaa jira miti. Sa'aatii kanatti isa barbaachisa waan godhamuu qabuuf sun. Jalqaba irratti du'aa godhaafi. Lammaffaa irratti immoo waan godhuu qabdanii qabeenya qabdanirraa waan qabdanirraa waqtiin sun waqtii ramadaanati. Obboleessi keenya musliimaa kun egaa rabbiiti eenyuun qaba. Nuti musliimoonni wal qabna. Ka rabbitu obbolaa nu godhe barra. Funyoo laa ilaaha illallaahti walitti hidhamne. Nuti kan hin yaallanne namni biraa dhufee nu yaaluu hin danda'u. Fakkeenna nu malee nama biraan qabu. Kanaaf yaalirra jira. Yaalirra waan jiruuf sa'aatii kanatti isa barbaachisa. Sa'aatii kanatti galuufii qaba. Isa ji'a lamaan har'aatii miti. Isa ammaati kan nu barbaachisu. Warroonni kennaa jirtan jazaan keessan jannata haa ta'u. Kabaastan ilaa rabbii isiniif bakka haa buusu. Bakka kanatti baasoo osoo hin taane kaa'achuudha laalisin. Boruu keessaniif kaa'achuudha. Kaa'ataa jirtan. Akkasii ustaad Ahmad itti fufa warri monitara qabdan nama wal galchaa. Ahmad Hussein namni jaartii qabu kun dafee maayikiin banatu bari'uun akkuma nyaata afaan godhatu jaartillee naguma akkam jedhaane chiggirna. Numa rakkannee bara. Diiniyaas dubbadhaa. الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jirtu naguma kame maybe ciisanii jiru na biraate kan jeegne fi saamiin Ati jirtu mana yaalaa jirtaa? jedhamu jedhameera. Okkee waqtii kana achi jirtaa? Sa'aatii kana achi jirtaa lakkaati? achan jira. Abshir rabbi siif haa laaffisu inshaallah siif illee.
akkasii waan dandeessaniin deeggaraa obboleeyyan du'aa godhaafi warri qabdan qabeenya keessanii yoo hin qabaanne immoo rabbi si haa fayyisu jedhaatii du'aa godhaafi okay akkas. galatooma hundi keessanii. Ahmad Hussein. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lifti keessan jira dhiifama. Na hamataa olte miti. Waa tokko hin jenne, waa tokko. Lafti Ramadaana giifti foon koo nyaatiin. Ani wanti amadillee kan godhi listiin ta'u obboleessa kee. Ameen ameen. Ayyee. Akkasii inshaa Allah. Niitoorkiin liiftii gaafa seenan walitti nama cabbata bar. Sagaleen kujaa. Naam. Fi. Inshaa Allah amma akkaawuntii manuu fidaati akkaawuntii ma fidaa gargaarsi waa'ee gargaarsa isaatti yoo deebame wayyuu moo akkamii warroota akkaawuntii qabanii ol harkisiiti sume bakka koo buusi ani kana booda wanne dhuun danda'u karaa rakkattaasaa deeman hin qabani. Kondiishinii as keessaa kanan beektu mitiire. Maatii qabadhaatti fursiisa malee ani waa tokko hin beeku haa. Milkii akkaawuntii kaa hundi keessanuu xalahaa. Obboleessi keenya Ahmad illee jira, Muhammad Amin illee jira isinitti fufaa insha Allah. Xalahaa isinitti fufaa ishee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kami nagaa jirtani? Alhamdulillah rabbil alamin. Amma akkasuma godhaa wanni kan mana ustaadhaa Ahmaditti haasawamee jira waan ta'eef. Naa. Wanni fardiin wanni asitti walitti qabamneef wanni guddaan waa'ee seeraa qofa osoo hin taane gargaarsa isaati. Abdiin gaafa hojiirra jiru gaafa wanni kun osoo wanni kun irra hin gahin dura takkaa gargaarsa gaafatee hin beeku nama gargaara malee. Har'a immoo dirqama isa gargaaruun nama namummaa qabutti musliima qofa osoo hin taane musliima kiristaana osoo hin jenne yahudaa osoo hin jenne nama namummaan itti dhagaamtutti isa gargaaruun dirqama. Namni namummaa qabu jechuudha. Amma qaxxitaa gara gargaarsaa deemnu. Ayyee akkaawuntii iskiriinii irra kaayadhaa namni tokko isiniin guddisa. Kewwatee jira. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii. Akkaawuntiin isaa tikikilanyaan akkaawuntiin isaa isa kanaadha. Gaafa moobaayil baankingii irratti okay jettan abdii raggaasaa dheesinii dhufu. Kuma takkarraa faalaala kuma takka 44 gariin dammoo kuma takka barreeffamumaan bicha barreeffamee 44 irraa haa kuma takka ofiitti godhatanii 44 irraa haa maqaan garuu kan fidu abdii raggaasaa. Diinayaas ol baasee jira waan ta'eef ibcinaa kaa'ee isa guddise. Guddisee bar. Nabiraay neetworkii kiyyaarraa isaa. Maal neetworkii shiggaaramaa nama lama taasise. Nama guddise. Sumayya bira kaa'e diinayaati. Mara hin mul'atu. Akka biraa akka kan godhanii isaa akka kanaa mi'eefti akkaataa isaan beeku akka biraa. Bira kaa'e. Bar inni na ciraa maal godhadee inni mucaa ayi wallaahu nu bakka guddaa kaa'e bar. Hin mul'atu akkasi bar dheerina isiitu mul'anne akkaawuntii. Okay. Oye, akka godhasan godhame namni monitoraa ijoollee. Monitara kiyyanaa deebisi. Guddisi Sumayyaa dura. Maashi. Bakka akkana dhiise amma. Very good. Olaas. Akkana dhiise. Hayyee amma eenyurraa eegallaree? Amiina. Amma namni galuu qabu ijoolleen warra gargaarsa kana niyatan niyaa qofa osoo hin taane ammas. Ammuma galchuu. Nama maallaqa sana eeggachuu danda'u nama ganaa itti haajamuu fi niyatanii tursiisan. Abdii ammoo hatattama waan ammatti barbaadu. Namaatamaa jira wallansarra jira.
Ayye. Afachuu balisa khiyyaan dubbatta gisee takka ilaa wannan isinii kaa'u jira. Namni ammatti guyyaa har'aaf guyyaa boruu iftaanii guyyaa sadi keessatti namni galchuu fi dandeettan. Qofti gastii ergadhaa. Namni kuwwan gastiin ergatinaa. Kuwwan gastiin ergatinaa. Ashee yeroo walirraa finnu sa'aatiin si deemteerti waan ta'eef jechuudha. Kun immoo dirqama nuti nurra jirudha. Namni ammattis galchuu dandeettan boruttis iftaanittis galchuu dandeettan. Taanii achitti niyyaa kadheerasitan sanan feenu. Daruuri ammatti barbaanna waan ta'eef jechuudha. Akkasidha. Amiina. Allahumma kan jiru kana gallu isaa dura dubbateemi. Okay, ayyee taatee. Ayyee dubbadhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirra jirtu. Alhamdulillah rabbil alamin. Obboleewwan maashaallah takkaasi online kanarratti illee baay'ee takkaan ol bahee tiriiniin dubbadhuuni garuu har'a akka tasaa tahee osoo nuyi akkana iddoo itti dhufuu jiru isin argee maashaallah biran taruun jedhee kutee wallahi wanti isinirra jirtan baay'ee takkaadhaanii waan nama ajaa'ibsiisu namni namummaa qabu baay'ee takkaan hin dubbadhus garuu online kanarratti ergtuu namaani abdiitti gariin namaadhaa nama gammaduun itti argaa. Allahumma kan jettu kun dhiifamaa wajjin eegota akkasii afaanitti illee qabee ijoolleen nama hedduutu as jala barreeffachaa takka barreeffachaa jira waan ta'eef yeroonis ichi deemaa jirti gara suhuraatti. Daqiiqaa 5 jechaadha. Daqiiqaa 2 yookiin 3 qofaadha hin dheeressu inshaallah. Yeroo nu jalaa kuta waan ta'eef ilaa silaamma daddafneetuma gara gargaarsaa yaane boodarra yaada kannachuu ni dandeessa. Amma gara gargaarsaa yoo deemne irra wayya. Ijoolleen osoo nu jalaa hin rafne. Hayyee akkasii bakka anillee bakka boodaa yoo rabbi na deebise ergaati jedha barfadhaa rakkoo takka hin qabu. Narran ilaalinaatii nama xiqqisho gara kaaniin barataadha. Anillee qarshii 5,000 daqiiqaa ammaa kana keessatti nin galchaa fi nama barataadha nama Itoophiyaa keessa jiraatuuni akkasii isin inshaallah. Hayyee rabbi si haa laaffisu barnoota keetis siif haa laaffisu rabbiin taqabdu keessa barakaa siif haa ka'u barakadhu. Diina yaasati wanta qabachaa deemu. Hayyee Habiibtii tan jettu. Habiiba jamaan. Fayyaan tokko eegaa ku'a dabtaraan fudhadhaa. Itti uffata. Habiiba. Habiba. Gizee tokko warri asirraa hanga dhumutti warra jalaa onnaan buusinaa ishee akka tartiibaan nutti tolutti. Habiba. Maqaan isaa eenyu jedhama mucaa ammaa san maqaa isaa. Nama waliin galchinaa akka filiis. Humma jeetuma jira akka beeti. Maqaa kee jalatti barreessine. Anis gargaarsaa obboleessi kiyyaa Abdii Raggaasaa irratti nan hirmaadha. Qarshii 2,000 Itoophiyaan hin galchamu. Habiba 2,000. Ammumatti gashaa laala har'aa boru iftaan guyyaa 3 kana keessatti ofirraa fixxa. Warri amma ol seentan guyyaa 3 keessatti nama galchuu dandeettan qofa. Galatoome maamaa kun ishee. Ayyee Habiba barakadhu rabbi si biraa jira. Taqabdu keessa barakaa si haa ka'u. Ayyee lamma. Leeman. Hadaraa keessa nama galchina warra asirraa xumurree akka haariyaa. Leeman biran jirtu gamta. Nama biran jirre buusaa. Ayyee ummu eenyu? Ummu Muhsin. Ummu Muhsin. Ayyee nama jirre nu buusaa. Kenna. Warra takka barreeffachuu jiru kana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Kennaa qarshii 10,000 barakadhu rabbi sirraa jaalatu taqabdu keessa barakaa si haa ka'u obboleessa keenya bira dhaabbachuun dirqama. Arrumaan tana isin laallawme jaalala abdii jaalattan akkasii jala yaatanii goota keenya maarree biyyattaniin arra isin laallaga. Hayyee siifu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baay'ee Itoophiyaa gommaa Kuma torban galchaa kan illee. Itoophiyaa kuma torba galatoome. galatoomte. Tiifuu qarshii Itoophiyaa kuma torba qaba. Godaaf. Sagaleen iddoo bira jirta. Jalbeessaa jiran hayyee. Sobaan jibbamuuti ayyee. Zeenaba. Zeenaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah ammaan galchaa risiitii isinii erga inshaallah. Amma galchaan. Birrii mee dubbattu waan jette. Risiitii mallaaltan sumayyattiin erga risiitii gara keessaati. Lakkoofsa keenya Amma tokko tokkoon ol galchuurraa namni niyyate hundi isaatu screenshot godhatee haqatu galche gaarii miti. Dhengeddas akkas galmeessinee homaa wanti dhufe nutti hin jiru maqaadhaaf malee. Screenshot godhatee Amma kan barbaadaa jirru Ahmad warra niyyatee niyyaa tursiisoo osoo hin taane guyyaa isniinaa Amma kana warra galchu warra amma galchu dhimma hatattamaati manaa himaa jira yaalarra jira waan ta'eef nyaataan barbaadu yaalaan. Ustaaz Talha Zainaba waan tokko rakkoon qabu tokko ifama. naam diniyaastu. Hamma fedhee yoo niyyarte rabbi siifaa beeku sun rakkoon qabu bara atiin himanne atiin himne hamma niyyarte osoo nutti himte gaarii ture garuu. Qabachaa jira waan ta'eef. Qabachaa deemna. Ayyee 2,200. Kuma lama. Har'a boruuf ta'u guyyaa sadii keessatti ila asirra baatanii kan kijibne rabbi isin argaa. Baatiin baatii ramadaan laatii fi miti Zainab laalaa siif miti. Ijoolluma ergattuuf hin jedhe. Amma laal isin hundinuu warri as jala jirtan namni 1,100 takkichaan kuni niyattanii abdiidhaaf guyyaa harkattanitti akka galchitan ni beekna. Shakkii isinirraa hin qabnu. Garuu ammaan tanatti ka barbaannu nama hatattamaan galchuuf mana hakimaa yaalarra jira waan ta'eef nama guyyaa isniinaa duratti galchee fi maallaqni kun mana hakimaatti akka isa dhaqqabu godhu nama san qofa barbaanne. Malee isin hundi kan niyattanii gaafa harkattanii galchitan ni beekna. Abdii boriin qarshii Itoophiyaa 10,000 qabiif. Ayyee Mukhtaar. Abeeti. Naafi diineyaas warra asirraa dubbifnu qabnaati warra koomantii qabiyyaan laalu jirtaami. Mukhtaar. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Ayyee salaam. Mukhtaar 500 galchee jira. Baarakallahu fiikum. Akkas Mayyaana erguu lakki rakkoon qabu risiitiin daruurii miti waan nan galchuudha Muktaar kenna galatoome ishee waan nan galchuudha. Ayyee warri mudhiitaraa bilisummaa nu galchaa bakka Mukhtaar. Ayyee raayii. Ayyee galatoome Muktaar asirraa jaalatu. Niyyatan kana dhuma baasaa sumee akkas wayii warra koomentii ol baasaatti afaan isaaniirraa dhageenyas bareedaa kan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ay inshallah nillee qarshii warri Itoophiyaa warri 5,000 kennaa fi rabbiin salliyaa fi asaataa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkana nurraa gabaaf salaam maashaallah. Rabbi sirraa jaalatu. Ayyee qashti. Anilleen inshallah 20 Itoophiyaan hin galchaafi. Maashaallah. Maashaallah. Allahu akbar. Mashtii 20 Itoophiyaa rabbi sirraa jaalatu. Isiniinuma kana duratti barbaanna. Baruun galchalaa aduu baruutu. Ayyee taate qarshii kenna galatoome. Ayyee seena. Seena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oye. Ayyee dubbadhu si eegu jira. Inshallah mungkin qarshii 15,000 galchaaf. Allahu akbar. Seenaa birrii Itoophiyaa qarshii 15,000. Barakadhu rabbiin kasiyaaf keessa barakaa siyaa kaa'u. Rabbii waan akkanaa nama keessirraan illee fidii galansa kan rabbiin waa fayyisuu du'aayis godhaa fi barakadhu. Ayyee raama. Wayye tume akkaawuntii sana argaa illee 20 nan galchaa Kun inshallah. akkaawuntii isaa diinayaasii ol baasee jira screenshot godhadha akkanumatti.
galata matis rabbi galata maram ayya firdos dafi dubban firdosa Assalamualaikum. Waalaikumsalam Alaikum aku dan nanggal. ayye galata galata rabbi sirra galata ayya gota kabili summa lubbuti ya gota kamauti garad lubbuti ya tani sini sarga kesan maqatu kas jagati wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ani kum shantaman galcha. Allahu akbar tanafin barlal isa busa bilisumma galchaje bilisumma ayye Garu wannan telefona na barbaachisa akkaawuntii kanarra telefoona akkaawuntii kana telefoona gaafatanii. akkam naa goota beektaa silki quxurii abdiidhaa sirra ergina sisteema gaafata biyyoota Ameerikaa fi Awurooppaa keessa rakkoo qabu keessa na dubbisi. Telefoona nu gaafatanii. ayya telefona bilbila isa sumayyaa gaafatu Namni tokko faaloodhaan godhaati achirratti na ergaa please. ani si godheera haay naan jedhe si erga. Akaunti asirraa screenshot godhadhu ishee. Yaa godhadheera already godhadheera. Maashaa yee shukran habiibti sana sirraa jaalatu. barakat rabbi siyaa barakachiisu taafte keessa barakat Amiin amiin. Amiin. Rabbiin nu haa fayyisu isas. Amiin yaa rabbi. akkana la Dabuusa Ibrahim godhaa waan jiruuf dabuusa. Hayyee hayyee. jaalala abdiidhaaf qabdan goota keenya maarree keenya kayyattaniin arra kana boonsuu qabdan hayyee mitiyyoo Garuu adaraa keessan gaafa niyyattan guyyaa sadi qofatanii kennine ilaala. Har'a boruuf iftaan guyyaa sadeen tana keessatti namni galchuu hin dandeenye ammatti niyyatuna. Booduma antini godha mikinaatuuf yaaliif barbaachisan madaruurii waan ta'eef yaaliin moo duuba hin yaalamu isinii galee. hayyee lubbutiyya Lubbuutiyyaa dubbadhu baati lubbuutiyyaan jedhin tala hajaarti keetii wal lolta dubbadhati lubbuutiyyaa. Ayyee kuma lama Itoophiyaan hangalchaa fi Galatoome maama kiyyaa lubbuutiyyaa jijjiirradhu ishee ijoolleen bultii naman diigini yalla bu'i. ani maqaa lubbutiyyaa sama kuma namaatti iyyaamu jira waan biraa iyyaamutti hin jiru ati hayyee samiira Samiiratti fu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagam yakkan baga jiraattan baga sa'aatii nu geessan maashaallah. Anis kuma shan Itoophiyaan hangalcha inshaallah. Maashaallah hayyee galatoome hayyee maama kee rabbi sirraa jaalatu. rabbi sirraa jaalatu qarshii kuma shan Hunda keessanuu sabaastaan rabbiin bakka isiniif haa buusu hayyee. Du'aa qalbumatti isinii goona. bakka takka du'aa isinii goona la dhumarra muwaaz Muwaaz. Hayyee. Saabite. Muwaaz hin jirtu nuuf buusadha. hayyee taano rahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah ani illee qarshii kuma shananii hangalchaa. qarshii kuma shan barakat rabbi siyaa barakachiisatis hayyee intala nooleeti moo hayyee Saabite waan jiraanne buusa. toore Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Hayyee awwaala irratti obboleessa keenya Rabbi fayyisee nu haa gammachiisu inshaallah qarshii kuma shan Itoophiyaan galchaa. toore qarshii kuma shan Itoophiyaa barakadhu rabbi sirraa haa jaalatu hayyee murata warra nuti laa warri mudiitaraa warraan maqaa yaamee bilbila biran jirre hanga isaan deebi'anii bakka isaanii nama buufannaa gabbu buusa. Obsileen. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaali jedhamaan inni. Hayyee. Anillee kuma kana mudaa abrii wanta kun hanga shaafanis. Maashaallah. Galatoome akkas. Galatoome. Laal wannummaan wantummaan isin galchitan
Isni nama kana duratti haa ta'u malee kuma takkaattaniin tuffatina kaan kuma shantan qonne borru kuma qabu. Barata faat galchaara bar jaalalli muslimni waliif qabu akka kana wallaahi barata kiraa mana baadiyyaadha maatiin kiraa mana magaalaa taa'ee kireeffaturraa kiraa manaa irraa nu kaffalaa jira laalaa. Akka kana wal jaalata kana muslimni birrii miti lubbuu waliif laanna nuti erga wal jaalanne. La'innoo eenyu ta'ettu. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. أول شيء ربنا بريتي أنا فيسوا هاي اللي بريكون أنا توبي أنجل شهر إن شاء الله. Birrii kuma lama Barakalchiisu maqaa keenya jennee qaban. طيبة. طيبة. طيبة طيبة. طيبة. شاطئ. شكرا. طيبات طيبات. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tayyibaan qarshii meeqa itti sume? Kuma meeqa itti tayyiba? Amiin amiin. Kuma lama. Inshallah rabbiin fayyaa isaatti isaa deebisu anis qarshii kuma lama Itoophiyaan nan kennaafi. Maqaan kee yoo? Maqaan kee? Fatihaadha. Fatihaa shaakee gumadha. Inshallah okay. Ayye. Afiyo. Ayya muslim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جل أمرت ربي نقول سكن في قلبي تنمر هذا مجلسو. آمين. والله ما في ربي نبي بري بجنا كمان ترى كباكم مثلا أرجع رفعت بري بجني سنرجع إن شاء الله وأنجر والبرجرة. تاني ربي نسنا ما في بري بجني سنرجع. وجدت حسن تاني إن شاء الله يا رب دوانا. شكرا. ربي سيبارك فيك. Harga dari situ sini harga berapa? No. Maka ini makan kayak. Tarik. Tadik. Tadik. Rabbi warajat tak keset siagal mes. Thank you. Ayye milki. Cerah kecil karena. Milki buat. Mau Ustaz, anak-anak gitu. Ayye. Amma selalu sirriitti argaman adde. Anta kaisa jira. Ayye warri muditara sore bakka isi nama nubusa ka. Wanta Fatuma ayye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota rabbi sinirraa haa jaalatu. Obboleessa keenya wallahi akkatti hirmaannan keessan baay'isee hamilee namatti hora. Qalbii teenya tacaabxe kana rabbiin isa nuu fayyisee qalbii teenya hundaan haa fayyisu. Anillee qarshii kuma lama niyyadhe inshaallah 2,000 Itoophiyaa. 2,000 Itoophiyaa maashaallah. Ayye kana rabbi si haa godhu. Akka takka dhiifama nambara gaalii kana irratti dubbisanii qabda. Nambara keessaa yoo feetan keessan na dubbisaa. Warroonni siistema biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa jirtan siistema keessan irratti nambara gaafataa nambara keessan isin ergana dubbisaa. Yoo amma asirratti nama kuma dhibbisadii kun lakkoofsa isaa qabatee haaya jedhaan waan ta'eef rakkoodha. Lakkoofsa keenyaa kennuu dandeessaa Sumayyaa? Kanuma isaatti ergamaa maatiidha keessan haayinaan jedha akkuma buuteeti. Achi illee akkuma san keessan na dubbisa. Hayyee taate akkuma asirraa bu'eenan isin deebisa. Abshiroo. Hayyee taateera. Haya, nama niyyatan waliin beeku buusaniitiin nama niyyannu nu galchaa. Ayye bakka Faatumaatti nama nu buusa. Simbo. Akka sooretillee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Anillee akkuma kan Itoophiyaaf qabeen jira. Gara kuma meeqatte maami? 2,000 Itoophiyaa. 2,000 Itoophiyaa simboo qabee jeniya. Qabaan jiran galmeessaan jira. Eenyurra jirra xalahaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Milki inni dogongorte nama dubbatu buuste. Deebisii galchee amma jee. Hamziyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
أكم نجرتو الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أنا اللي تبتكي كان كيس ساعة قدي بين بيكو ولكن قالوا ميد أما بوليس كينيا عبدي هدو توكو نتلقامي لأنه نوت إسلام يا دامي تمامك يا أم إن شاء الله يا دامي تمامك ترى نوت إسلامني قامة توكو وانت في إن شاء الله. أما قاف ربي فياسات ديبس وتوجن جرة أني بريكم أكو داني توبي أنا نرجع كيساني كاونتي ساتي فينتنا نافرجي كاونتي أسمر قبل ما يا رب سر جالك كاونتي سر قبل أكاونتي أنا سر سكرين شوت ورده إلا أكاونتي كان ألتي ريسيت رقم أكاونتي كان ألت أكاونتي برا رنجلتنا أبدي رجاسة إذا كم تكوفرت بفشنتا متر بدواسة دي سجلتا ما سديتي. طيب ريسيتي أني فنرجع قالتوا مالي ريسيت رقم أنت كاكا أكاونتي ساتر رجلا مالي. أوكي أيه كده توما جزاكم الله خيرا هندي كيسان وكرة ترماني وبليس كينيا كرجارو بعد ربيتي كده توما. آمين وكنا قلت للدفع يلا. سنان أيه. وكنا حمزة أبو ستميل مجا يوم باستسان القلش قلبي نجاب. أيه سيمبول لي بكيسي نمان وبوسا كمال. سابق لي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jalqaba rabbi nu haa fayyisu itti aansuudhaan duraanillee waan nu yedheera mucaan akkaawuntiirraa 500 qofa qabaa jennaaniin bakkaanillee ka namni akkaawuntiirraan gana qabu waan qabu kennaara jedheetti amma 2,000 irra deebi'ee kunuun nan galcha amma. Ayyee Kamaal qarshii 2,000 galatoomeetis rabbi sirraa jaalatu. Ayyee Sumayya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. أنا إن شاء الله نلقى ربنا وفيس أبدي كأشياء عشان طبعا نقلت هاي جيتها ماما كي ربي شرها جالته قالته كانت تانتو كما كم هذا هنا بريدو هذا نكابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله ودي ربنا وفيس ودوين جرا يوم الاثنين ريالش أنت ما دوين قلت إن شاء الله. Qarshii Itoophiyaatti meeqata? Kuma lama fi dhibba. Maqaa asnuu gaafadha. Maqaa baarakallahu fiik. Kuma lama fi dhibba afur. Maqaa Ummu Bilaal jedha. Ummu Bilaal. Yaa. Hayyee galatoo. Kuma lama fi dhibba shanii ummu isneen inshallah yookaan borittuun galcha fira koon qabu qabu. Inshallah nullee guyyaa sadeen tana keessatti feena. Galatoo. Binti eenyuudha? Binti Ethiopia. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa duraan dursa obboleessa keenya rabbiin haa fayyisu. Inshallah kuma ergaa fi birrii kuma kwan Itoophiyaa. Maal birrii kuma kwan Ethiopia. Maqaan kee Aliyaadha. Aliyaa. Galatoo mayyee rabbi sirraa jaalatu. Mayyee haake. Islaamummaan kan jiru. Mayyee. Kan Aliyaa akkuma kudhanii? Akkuma kudhan. Asmaan iskiriinshuut godhadha akkaawuntii diimaan barreeffamee asirra jiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله بقيت جراتني بقى ساعتي كان إذا نبوليس كنا ربنا فيها ستهم وادي بيسو أنا إن شاء الله بروح استان كنا كيستي ريال إبلا مننجشة كرشي كما سجلي في دبهم وكست أنا اتفقاتي إن شاء الله في ربي لا تبى ربي بسر Asha gasti buusi milkeeti gash. Santu gammachuu qarshii 10,000 Itoophiyaa. Santu. Maqaa eenyu jettee obboleettiin keenya kun? Eenyu isaa kan ammaatu intalaa maqaan ishee? Islaamummaa jaa maqaa isiin himne. Garee shaadaa jira qabadhaa dhiisaa rakkoon qabu. Laazimii rabbiitiin. Ani waan mali jedhee jiru. Kacarraa ta'e argachuutti. Islaamummaa jiitu maqaa. Akkuma maqaan isii wallatee beekamu fayyee. Sumayyaa eenyu jedha? Islaamummaa jiitu maqaa fidiinaa. Samiraa moo eenyudha maqaan isheedha? Qarshii 10,000 Itoophiyaa kumanti.
والباس ان شاء الله. هي اتفق. هي بشاش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي ربي نبلي سكينة عافية عيسى قوت التنوف عادي بسوان الله إن شاء الله كأشيكم لما تبيع نيركاسي. وما لما توبي سر حاجالته. إن شاء الله ربي نوفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وري مدي ترى همزي فكر تنجت تنقلجا. همزي قلشا إلى عاشا أتنما بوسي نما نيتي ملكي أتنما قلش وجاء دادة تنسيني كن عاشا نما نيتي نما باي جراس رابوسي. هي همزي قلجا. بنت إثيوبيا في باشا بلشا بوسا دا نما برا بكبوس هي سينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الريحية بولي سكين عبد ربي فيايسا في ربنا فيها كنو في كرشي توبيا بريكم عشان ما شاء الله. هي مكان السلام عليكم. مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا اللي بايته في التنتين إن شاء الله بولي سكين يا ربي نفرس كرشيكم وتوكل. ما شاء الله. قالت ربي سر حاجالته تكو التنين تفتنا وانتك سانوماتو ولد بلامي بكبوت سنجفا. هيا قالت امي هيا سينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ولا رأيتي عبد ربنا فيها ساحة قوتو بيكي أنت تكون أجينا قبل إن شاء الله يوكران سرايد يبورفتان رابريك مشان توبيانا نرقاف أما تكورم شاوان جرو في برينس كلان جرو أنتير. هيا قالت امي هيا عبدي. عبدي نما نجر بوسا. عائشة تلال نما نياتي مايكي قدام فتني يلا عبد سميرة أبدي بوسا. سميرة هي حياة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا إن شاء الله بولي سكين يا ربي نوفيسو بريكم عشاني مقاب بولي سكين يا مجاما بري دي بشان أكاونتي راكبا إمبيك بولي دا مقاساتي نينغالشا كما عشاني مو فيكي يعني نينغالشاني كما خطان ما شاء الله. قالتهم ربي سرها حاجالته خنولال تكون قبا تكون تجتنا يون دبدي نينتك ada yettani sodaachun waamee kana ma dhorkite amma gurbaan 500 qofaan akaawuntii irraa qaba sanumaan dabarsa jee dubbatee kuma shambite dabarseera yubatuma dabarseera ekko ettanii sodaatina numa dubbaddaa isin. Hayyee Mustafa Mustafaan jirtu nama njirre Asha dalagaati atin dagatin jianan damu Abu Imran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بيان لكم عشان يتوقع نقل إن شاء الله عبد الله ربي نوفا فايسو. ما عشان يتوقع نقلت ماتيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دينياس عبد الله تربي كاشيكو ما تكو إثيوبيا. عبد الله إثيوبيا. warra jalaa kana ati qabuma qabadhu sagalee dhagahu ni dhagahu faddale ikram fi khadadda fi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kiyya dhagahamu ni dhagahama ikram barsi ikram ikram inshallah du'aayi yaada muraadana godha birrii kuma fudhanii amma kira du'aayi bicha sini dhaamatu fulfee
Ayyee galatoome birrii kuma kudhan ekerraan rabbii waan dhiyaate hunda siif haa ta'u waan kayrii hunda rabbi siif haa ta'u niyaate rabbi siif haa guutu. Ayyee hikma. Anillee duraan dursee obboleessa keenya rabbiin fayyisee nu gammachiisu birrii 3,000 Itoophiyaa hin galcha. 3,000 Itoophiyaa hikma galatoomeetis rabbi sirraa baay'ee. Ayyee bille. Embuute eenyudha ture? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan ishee eenyudha? Al tokko. Hikma. Hikmaan hikmaati kaa. Ta duraa sanii? Ta duraa ta kuma kudhanii? Wan eenyu Ikram. Ayyee bille. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Obboleessa keenya rabbi nu haa fayyisu. Anilleen akkuma amma gadi seeneen sin argee isin tolgore. Birrii 1,000 takka dabarseetiin jiraam. Ayyee billee qarshii 1,000 takka bisirraa jaalata. Bilaal. Koppiliinki godha ammoo sumaan hee. Taap eebe koppiliinkin dagatin ajarre kaanis ayyee Samiira. Samiira. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah abdis rabbiin nu amaaru birrii Dubaay birrii 200 nan galchaaf inshaallah boru. Itoophiyaatti meeqa ta'a? Wallahi 9,000 wayin ta'a inshaallah. Kun meeqa jennee qaban yaa jamaa? Sumayyaa. Itoophiyaatti meeqa? Kuma 9,000 wayin ta'a. 9,000 jeetu magabadda. Ayyee meeqa tole 9,000 jedheen gabaa taate. Siyaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaadhaa jirtu? Alhamdulillah jiru. Maashaallah baay'ee tokko namatti tola. Obboleessa keenya illee rabbiin haa fayyisu. Ani immoo birrii 5,000 Itoophiyaa nan galchaa fi ammayyuu akkaawuntii isaa dallaalaatti ergadheera. Inshaallah bornaaf galuu danda'a. Baay'ee galatoom. Birrii 5,000 Itoophiyaa siyaam galatoom. Rabbi sirraa jaalatu. Baay'ee Khadija. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani 5,000 Itoophiyaa nan galchaa. 5,000 Itoophiyaa galatoom rabbi sirraa jaalatu Khadija teenya. Hayyee laa quwwata kan jettu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah borutti 15,000 galcha rabbi haa fayyisu abdiinuuf. Maashaallah barakadhu rabbi sirraa jaalatu. Maqaan kee? Rahiim. Kariima. Eenyu? Kariima. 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 Taaka. Meeqa jette? 15,000. 15,000. Allahu akbar. Shukran. Ayyee. Zabiba. Zabiba dubbadhu siitu isaan dura seene. Warri harkaa waan qabne